waamicha walgahii abbootii aksiyoonaa waldaa aksiyoona Orobees Trading hundaaf. Waldaan aksiyoona Orobees Trading yaa'ii idilee afraffaa abbootii aksiyoonaa waan geggeessuuf abbootiin aksiyoonaa yookaan bakka buutonni seeraa waxabajjii 26 bara 2014 sa'a 2 walakkatti Finfinnee giddugala aadaa Oromootti akka argamtan boordiin daayireektarootaa waamicha isinii dhiyeessa. Ajandaawwan yaa'ii lakkooftota sagalee muuduu guutummaa yaa'ichaa mirkaneeffachuu, ajandaa yaa'ichaa raggaasisuu, aksiyoonota haaraa gurguraman ibsuu fi abbootii aksiyoonaa haaraa simachuu, gabaasa waggaa boordii daayireektarootaa dhaggeeffachuu, gabaasa ooditaroota alaa dhaggeeffachuu, gabaasa boordii daayireektarootaa fi ooditaroota alaa irratti mari'achuun murteessuu, filachiistota hooggantoota waldaa aksiyoonichaa filachuu fi muuduu, filannoo boordii daayireektarootaa adeemsisuu, gatii hojii waggaa fi durgoo ji'aa boordii daayireektarootaa murteessuu, ooditaroota alaa waggaa 3 dhufaniif hojjetan muuduu fi qaboo yaa'ichaa raggaasisuudha. Hubachiisa kanneen yaa'icha irratti qaamaan argamuu hin dandeenye biiroo waldaa aksiyoonichaa magaalaa Finfinnee Boolee Gamoo Friendship darbii 3ffaa gubbaatti argamutti dhiyaachuun foormii bakka bu'ummaa guuttanii guyyaa yaa'iin itti geggeeffamu guyyaa 3 dursuun galchuu akka dandeettan kabajaan isin beeksifna. Warroonni yaa'icha irratti hirmaattan hundinuu waraqaa eenyummaa keessan ibsu yookiin paaspoortii haaromfame oriijinaalaa fi kooppii qabaachuu qabdu. Warroonni bakka bu'ummaan hirmaattan waraqaa eenyummaa isaanii ibsu yookaan paaspoortii qaama bakka isin buufatee kooppii qabattanii akka argamtan isin hubachiifna. Boordii daayireektarootaa waldaa aksiyoona Orobees Trading.